Ulfa kana himuu hin barbaanne jechuudha. Arraan tana immoo wanni hin dhufe isin himeef duraan biyya galeetiin biyya dahuu barbaade. Safwaan anaa ji'a 2 fixee sadaffaa seenuu deemu na bira. Mashaallah tabaarakallah, du'aa godha. Xiqqashuma mul'ata amma gaa. Maaliif akkanatti likkiin mul'ata maali ni beektani? Huccuu na qabduun uffadhe, amma shiita bal'aa yoon uffadhee dhufee narraan mul'atu shiita. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota Afnaan Orootuu. Arraan tana Afnaan Orootuu eessatti argamti jechuun keessa yommuu bakka anti argamu istiidiyoo Afnaan Orootuu bittiin argama. Arraan tana gaa surprise ajaa'ibaa takkaan isiniif qabadhee dhiyaadhee jira. Surprise kuni eenyuuf yoo kan jettan taate, surprise kuni daawwattoota kiyyaaf jechuudha. Yeroo dheeraadhaaf waan hin dho'isaa ture arraan tana gabbaasu deema. Akkanaa isin jordoftaa fi kabajamtoota kiyya. Ummaaf naa maal dho'isitee arraan tana akkanatti nuuf gabbaasu deemti yoo kan jettan taate, hin jarjarina, suuta suutuma qalaasa keessan fudhadhaa. Kaanis bishaan qabbanaa bira kaaya. Kaanis shaayii sana bira kaayati. Eegaan isin hin jedha. Isinitti hin gaddoosu deema. Arraan tana gaawwanni waan yeroo dheeraa dho'isee kan isinii himuu barbaadu maali yoo kan jettan taate, mee dura viidiyoo xiqqoo kana daawwadhaati akkasitti itti isinii aansa jechuudha, hordoftaa fi kabajamtoota kiyya. 6000. وهذه اشتي مولد في حلوة. في حاجات حلوة. كيف؟ يعني بالأسبوع. Du'aayii naa godhaa. Duraan dursee du'aayii teessaniin fadha jechuudha. Yoo du'aayii teessan du'aayii teessaniin fadha, du'aayii akka ajaa'ibaatti akka naa gootan abdii guddaan isinirraa qaba, hordoftaa fi kabajamtoota kiyya. Itti aansuudhaan ammoo ayyaan congratulation naan jaa, baga gammadde naan jaa, walumaanuu baga gammanne. Safwaan gaa eega deemee ji'a 7 ammaan tana keessa jirra jechuudha. Ji'a torbaffaa keessa jirra. Ji'a 9 seenuuf ji'a lamaan nu hafe jechuudha. Akkanaan isin hin jaardootaa fi kabajamtoota kiyya. Wanni ani isin dhoysee ilaa arraan tanaa umma Afnaan akka ulfa taateen isin dhoyse jechuudha. Ani ulfaan qabaa. Ulfi kiyya ji'a ammaan tana ji'a 9 seenuuf hin deema. Maaliif duraan gisumaan dhaleen surprise isin godha jeetiin eegaa ture jechuudha. Gisumaan dhaluu deemuun mushtashumatti surprise isin godha jeetiin yaadee ture. Gisumaan dhaluu deemuun surprise isin godha jeetiin yaadee ture. Eeshummaa? Maaliif? روحي جيبي من المطبخ جيبي. Gizuma ulfa kana himuu hin barbaanne jechuudha. Arraan tana immoo wanni hin dhufe isin himeef duraan biyya galeetiin biyya dahuu barbaade. Safwaan anaa ji'a 2 fixee sadaffaa seenuu deemu na biraa gale ulfa kiyya. Daawwattoota, boonni kiyya biyya jira. Biyya galeetiin dahuu barbaade. Silaa baatiin amma keessa jiru tanaan galuu barbaade jechuudha. Naaf hin mijoonee, waan rabbiin jee malee wanni ilma namaa jee hin taatu abadan. Ta rabbiin jee malee ta ilma namaa hin taatu. Ji'a kana silaa akka kiyyatti ramadaana keessa waan hin dahuuf jecha biyya galee biyyatti dahuun barbaade jechuudha. Saffaan bira ji'a kana silaa galeetiin biyya dahuu barbaade jechuudha. Ramadaana seenaa irratti galuun barbaadee ture. Ramadaana Jiinni kun ati ji'a kanarra galuun barbaadee ture. Ji'a kanarra galeetiin biyya dahuu barbaadee naaf hin taane garuu daawwattootaa fi hordoftoota kiyyaa namni cinaanis kabee kanii jira Ummu Afnaan qallattee jirtaa maal taatee ulfaa warri jees koomantii takka takka keessa ni jira. Gaafuma duraa irraa jechuudha dura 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 irraa anis himuu waan hin barbaadiniif jecha calumaan isin jalaa jee itti aansuudhaan immoo galeetiin biyya dahuu barbaade jechuudha. Yaman kana keessa dahuu hin barbaanne. Ilmoo duraatis sarjarittiin dahee ani biyya tana keessatti shafaan irraa rabbi shafaa godhu. Afnaan immoo aadumattiin dahee amma kana waan hin sodaa qabuuf jecha biyya galee sila biyyattiin dahuu barbaade haadhaa fi abbaa kiyyaa fi haadhaa fi abbaa Safwaan bakka Safwaan jirtuun dahuu barbaade akka niyyaati yaatti jechuudha. Naaf hin taane waan rabbiin jee malee wanni ilma namaa jee hin taatu. Saniifuu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa asumattiin dahuu deemaa du'aa naa godhaa akka du'aa naa gootan abdiin isinirraa qaba. Ilaa dila kana ilaa ji'a 8 hanqa fixxu maaliif ustee yoo kan naan jettan taate Sumeyyaan ulfaa Mustariyaan ulfaa nama hedduu ulfa gaa warra yuutubaraa kan himuun barbaannes ni jiran ture. Nama dilaa ulfa yuutubarri ture. Ani isaan kanatti hin makamuu dhiisimee us gizee isaan irraa dahanii gacciciisanii cinaa dhaabbadhe boodaan daawwattoota kiyya sapiraayis godha jeetiin dhuse. Silaarraan tana nu hundinuu sila sapiraayis isin goona ture akka carraa gaa makaanisis dhiisee jirti Sumeyyaanis dhiisee jirti. Akkanaan isin jaalumaatu isiniif hima jeetiin dhufee hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Akkanaan isin hordoftoota kiyya du'aa naa godhaa mabruuk naan jaa baga rabbi si gammachiise naan jaa walumaanuu baga gammanne waan hunda gaa eega maatii takka taane biyya koo qabnaa ammaan tana ji'a 9 seeneetiin jira du'aa naa godhaa gacoolatti du'aa teessan na feesisaa duraan huccuu babal'aa uffadheetiin deema akkanarraa mul'anne ammallee gizeen akka taa'u nama ulfa qabu hin fakkaadhu jechuudha. Gizeen akka taa'ame mee nama ulfa qabu hin fakkaadha hin fakkaadhu garuu ulfa kiyyaa keetiin isin agarsiisa jechuudha. Akka ulfa qabu keetiin isin agarsiisa. Akkana isin hin jordoftaa fi kabajamtoota kiyyaa du'aa naa godhaa akka gurbaa rabbi godhu du'aa godhaa. Ani ilaaleetiin jira gaa isinitti himuun barbaanne silaa gizeen mustashfaa dhaquu gizee waa hundaa maruun barbaade hin marree kalee gizeen huccuu daa'imaa bibbitu bichaadhaan maree. Huccuu daa'imaa sanis isiniin agarsiisa. Achirratti gaa maal akka taate huccuu daa'ima dhalaatii fi daa'ima dhiiraatis ol qaqqabeetiin jira lamaan keessaa inshaallah bi'inillah koomantii jala naa barreessaa waan ta'e akkanaan isin hin jaalatu gosaa fi kabajamtoota kiyya. Amma Afnaan ilaa ji'a 9 guutuu maaliif dhoysitee deemteeni maaliif nuun himinii hoggaa deemtu immoo ulfa sirraan fakkaatu yoo kan jettan taate ani ulfi kiyya narraan beeksisu garaan kiyya jechuudha narraan beeksisu. Afnaanis gaafa ulfa ta'e as lamaan ittiin baadha kalee lamaan tanatti hin baadha narraan beeksisu. Kanaan isin jaa mucooti jedha duraa bicha gizee gaa ilmoo duraa namarraa beeksisa xiqqoo hanqa garaa bakka tanaa akkatti xiqqashaas baha. Akkanaan isin jaa amma tana faa gaa namarraa ati amma ulfaa jaanii garaa kiyya akkanatti amanuu dadhabanii akkana na lallaalan jechuudha. Akkana na lallaalanii hin amananii namni baay'een gizeen akkana godhee agarsiisuma harkaan malee hin mul'atu. Ammaasis deebii dhiyoo tana gaa huccuu babal'oo uffadheetiin hojjedhaa agartanii shinii nan uffadhus babal'oodha waan babal'aadha. Akka duraaniitti akka foostaanaa fi maarree fi maarree sin uffadhu fooxaas gurgudduma tanaan uffadhaa maaliif kana hunda gaa boodumaan sapiraayis isin godha jeeti. Akkanaa isin hin jordoftaa fi kabajamtoota kiyyaa abbaa Afnaanis baga rabbi gammachiise. Silaa gaa yaadni kiyyaa biyyumatti hin dhaluu fadhee. Biyyumatti hin dahuu fadhee dhaluu tanan beektan gaayis. Biyyumatti hin dahuu barbaade. Wanni rabbiin jee malee wanni ilma namaa hin taatu isin ja'a. Akkanaan isin hordoftoota fi kabajamtoota kiyya mee istiidiyoo bareedduu tanaas naaf eebbisa. Istiidiyoo bareedduu tanaas naaf eebbisa isin ja'a. Akkanaan isin hordoftoota fi kabajamtoota kiyya irraan tana gammachuu na jira waan hin jiru waan hin dhiisus adda wallaaleetiin jira. Itti aansuudhaan immoo itti aansuudhaan immoo amma mee ka'ee ulfa kana isin agarsiisu moo isin hin agarsiisu moo isin agarsiisu isiniin agarsiisa abshirri muddaminaan isin hin jaa. Du'aa naa godhaa yoo rabbiin haala mijjeesse ammallee ji'a kana keessa yoo rabbiin haala mijjeessu taate inshaallah bi'iznillah niin gala. Yoo rabbiin haala hin mijjeessine wanni hundinuu haala mijjeessan malee wanni tahaa hin jiru. Yoo rabbiin haala naa mijjeesse ammallee ji'a kana keessatti niin gala inshaallah yoo rabbi jee ramadaanaaf ji'a takka hafee rabbi jeen nu haafu. Yoo immoo haala mijjeessin asumatti diheetumaan asitti kan waliin iida booda nagaggeessitan taha inshaallah bi'iznillah yoo rabbiin jee akkana isin jaallattoota kiyyamee gammachuu xiyya kanarraa akkam jettan maaltu isin dhaga'amu jira natti mufattammoo natti mufattammoo maaliif laadila kana dhoosite ayyaan jettanii wayii na mufattanii akkanatti mufanne abdii guddaan qaba maaliif jaalala isin naa qabdaniitu mufannaa teessan balleessaan isin ijaa deebi'ammaa isaanii yeruma tanaan surprise isin godhuu fadhe isin asaffaan jiraate egaa durarraa kaasnee ilaa hanqa ji'a hammaan tana jirutti isiniif marra jeetii yaadee ture akka tasaagaa niu hin taane biyyattuu galanii ammaasis deebi'ee waan nama kofalchiisu takka koomantii takka takka jalaatti koomantii takka takka harkeetiin sodaadhe ulfuma kiyya kanaa himuu maaliifi warri yaman guutuun yuutubarroonni guutuu wal taataniiti dahaa jirtanii ulfooftanii jaaniiti koomantii takka takka namaa barreessanii namni tokko tokko. Ani eegaan tana harka ofirraa hinusee amma inshaallah biiznillaa gaa kifaayaanis ulfaa mee laalimee dhaluma yuutubaraa ta'u ulfan ta'in inuma hin jirtu. Maashaallah tabaarakallah rabbi sanyii nuuf haa baay'isu rabbi sanyii teenya lafa haa guutu rabbi oromummaa teenya lafa haa guutu akka oromoon dhumtutti dubartoonni oromoo dehee lafa nu guuta alhamdulillahi rabbil aalamiin wanni hundi kannaa rabbiiti. Yaa du'aayii xiqqoo takkaan isinii godha warri ilmoo hin qabne rabbi isinii haa kennu warri immoo ilmoo qabdan rabbi isinii haa guddisu haa deebi'ee dahuu barbaadu inshaallah bi'innillah rabbiin yeroo gabaabduu keessatti isinii haa kennu haa qabu immoo diinii duniyaan isinii haa guddisu. Takka tiyyaa tiyyaas ga'a. Takka tiyyaa tanaas rabbi nagayaan naa hiiku jaadii du'aayii godha. Warra akka kiyyaa ka ulfa qabu dilaa jira rabbi nagayaan naa hiiku. Anillee inshaallah bi'innillah rabbi nagayaan si haa hiiku. Ummaaf naan jaatii du'aayii naa godhaan isiniin jirtu uffataa kabajamtoota kiyya. Nu dheeressitallee hin ja'inaati ammaan tana ulfa isin agarsiiseeti waan xiqqoo takka haasa'ina. Surprise! Surprise! Qaqqabeetiin isin agarsiisaa qabe. Surprise kana. Isin agarsiisuun badu. Isin agarsiisa. Surprise! Kunoo ulfa kiyya kunooti. Amma gaaji'a 9 waan hin seenee jiruuf jechaadha. Akkana mul'ata. Maashaallah tabaarakallah du'aa godha. Xiqqashuma mul'ata amma gaa maaliif akkanatti likkiin mul'ata maali ni beektanii? Huccuu na qabduun uffadhee amma shiita bal'aa yoon uffadhee dhufe narraa mul'atu shiita bal'aa bal'aa yoon uffadhee dhufe narraa mul'atu ammas yeroo hunda gaaf fooxaa akkana jennee daleena akkana akkanarraa mul'anne akkana jennee daleena gizee shiita bal'aa uffanne jechuudha. Amma har'aan kana immoo dirree waasiitiin jira kunoo rabbi nagaan si haa hojaa du'aa godha ji'a 9 seeneetiin jira likkittiin isin agarsiisaa qoy. Du'aa naa godhaan isin hin jirtu uffataa fi kabajamtoota kiyya inshaallah rabbi lakkuu naaf haa godhu du'aa godhaan isin hin jaa. Surprise! Egaa wanni hin mul'anneef narraa kunoo akkuma agartan arraan tana shiita nan maxxanu waan nan maxxanuun uffadhee maaliif duraan waan bal'aan uffadhee narraa mul'atu gizee waan bal'aa uffadhee jechuudha. Arraan tana immoo kun akkuma agartan waan garaa likkitti as baasuun uffadhee maaliif akka narraa mul'atu asii laastika qaba akka garaa likki gabbu jechuudha. Kun akkuma agartan kunoo surprise daawwattoota fi hordoftoota kiyya surprise isin godha jeetii yaada. Surprise taatanii jirtanii. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa surprise taatanii jirtanii. Akkanaan isin hin jaa kun gizeen akka taa'u mul'atu. Du'aa naa godhaa akka obboleessi afnaan dhalatu inshaallah biiznillah ka guddatu rabbi haa godhu dhiiraan fadhaa waan hundaafuu du'aa naa godhaa. Maaliin godha gaa duraan kophaan jira ammas namoonni bira hin jiru mana kophaa kana keessatti kophaa tiyya akkamiin tahaa jeeti yaadda'u jira. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Mucaan obboleessi tiyyaa takkaas naa dhuftee jirti. Inshaallah baruun isin agarsiisa yoo rabbi jee barunaa fi isin dhufnee viidiyoo marreetiin isin agarsiisa. Olmaana teessisuudhaaf duraan baadiyyaa dalagaaf deemtee ammaan tana dhuftee jirti. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Isii wajjiin kan viidiyoo isiniif maru taha arran tan ammoo surprise kana silaa gaa akka ajaa'ibaattiin godha jeeti yaade bas hin feene maaliif ilmoon osoo hin dhalatiin keekaa fi maaliif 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 jinni hin feene akka jetti jechuudha akka mataa kiyyaatti maaliif inshaallah bi'innillah akkuma isin naa gammaddanii fi isin hime booda gaasilaa gizee cimumuun na qabdee ammaaf naan cimumuu qabeetii ja'anii viidiyoo narraa maruun na oolanii saniifuu arraan tana osoo cimumuu tiyya hin marree garaa kiyyaa isaa dhagayanii jeeti isiniif dhufe. Gammachuun qaba maamaaf na taali taali habiibi afnaan aartee jirti. Arraan tana akkuma akka tokkotti lallaafattee jirti diddee taali maama taali yaa habiibi taali taali shufi beebi akkana taali shufi beebi akkana taali imsakii kida taali hayyaa yaa ruuxi taali ummi taali سويتي بول سويتي بول akkanaan isin hordoftaa fi kabajamtoota kiyya waan daawwattaniif galatooma. Subscribe, like, share godhaa. Waan itti qophaa'us wal duraatti wal faanaan isiniif kan maru taha. Viidiyoo tan akka share share gootanii like gootan duraan 100,000 kiyyaratti 100,000 seena jeeti yaade gizeen 150,000 fi ulfa kiyya kanaa surprise isin godha jeeti yaade 100,000 geessisuu diddanii 50,000 geessisuu diddanii maaliin godhare osoon 150,000 taa'ee eeguuti itti dahuu deemaa jeetiin faayidaa fi dhaqqabin daawwattootaan ayyaan jee fiigaa dhufe akkanaan isiniin jee hordoftoota kiyya khalaas baga gammaddan baga walumaanuu gammanne kanaan isiniin jaa ammaaf naan waggaa 2 fi ji'a 7 gizee isiin waggaa 2 fi ji'a 8 geesse obboleessi isiitis obboleessi takkee obboleettiin isiitis dhalatte inshaallah bi'innillah du'aa godhaan isiniin jaa waan hundaa'u du'aa uummateessaniin fadha akkanaa isiniin jardootaa fi kabajamtoota kiyya. Irraaniin deemaa silaa gara daawwattoota kiyya. Dhiisi gisuma dhaltee himtaafi naan jaasaffaan. Dhiisi gisuma dhaltee himtaafi. Hoggaan dalee rabbi beeka akkaataa hoggaan dalee akkamittiin daawwattootaa hima jeeti. Kanaan isiniin jordoftotaa fi kabajamtoota kiyya. Waan daawwattaniif galatooma. Naan aartee jirti nuun qabaachuudhaaf. Akkana isiniin jennu hordoftotaa fi kabajamtoota kiyya waan daawwattaniif galatooma. Subscribe, like, share godha. Inshaallah bi'inillah guyyaa biraa walitti deebinaa. Waan daawwattaniif bye bye.